الشيطان الرجيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا بني يا المان كوجي نبي الله يعقوبيني فتاسسوا جتون بربادا من يوسف يوسف بربادا وأخيه جتون بليس بنيامين بربادا ولا تيأسوا جتون أبدي مرتنا يوخي غران كتتنا غران مرتنا دايا. أما يوسف ما في أبليس قوة دبت ملي روبي لندبني جتون بكتنا سيغا أيه فتاسسوا جتون بربادا تجسسوا في تاسسون غراغرما قبدي جان تاسسني يوني في برباچ بريدا ته جاني تجسسني مو يوني في وانمتو بربادو ته جچودا فتاسسوا بربادا من يوسف يوسف في واقع وليس ساتي في ولا تيسوا يچون عبدي مرتنا من روح الله رحمة ربي را غرا مرتنا دا إنه شاني لا يسو غرا مرت من روح الله رحمة ربي را غرا مرتو إلا القوم الكافرون ور ربي كفر مليدا. فلما دخلوا أما جباساني فورني برباچ ديمن فلما دخلوا عليه وقاي سرت والسينا قالوا نجانا مجري يا أيها العزيز ويتو يا عزيز مصر مسنا يتو نقبي ولنا يتو نفي ورخينياس نقبي يوخينو تقي الضر ركنا كما نقبي وجينا يتو ندفن فركاتنا ببضاعة مزجات جتو مالك واتقون دفن وويار كان قبنو فأوفلنا الكيل يتو سفر نقوتي كما درانيتي وتصدق علينا يتو نور صدق دماسيس يوسف في أيه دوغا وتصدق علينا نور صدق دو أبوليس يوسف بنيامين جتورا مجاهد برتيان بفتسن اللي نكين جتور ديمن جنما تصدقين كنا كلاماف ملاجن مجاهد بنيامين سنستو ملا akkasuma maatis kennaa kennitu keessatti maallaqni keenya xiqqaadha numarra sadaqadhu. إن الله ربي يجزي غلطة غلطة المتصدقين ورصدقتني غلطة غلطة. قال يچون جال علمتم سيفن بيتني جيجان ما فعلتم بيوسف ويوسف في واقع بليس ساتي وجتني بيتني إذا أنتم جاهلون أنقافوا من بين سيا قافوا والله ترتن جمة سنيفو نمني معصية وجتي اندنو والله لا وانجامو في إذا أنتم جاهلون جئين يجودا. قالوا يجون جان أينك لأنت يوسف يجون ساتمانو يوسف جاني قال نجان يوسف يا إن يوسف إيه أني بر يوسف وهذا أخي يجون قني تبليس خيا بنيامين بانيتغا قد من الله علينا يجون ربي نرتني غلطومي قدي بريدونو قده إنه جتون شاني من يتقي نما إذا صداتي ويسر جتون خوف بلارتي أيه فإن الله ربي لا يضيع لفن بل ليسوا أجر المحسنين عن صواب ورسول توجتني لفن بل ليسوا فنيفو إنه شاني من يتقي نم ربي صداتي ويصبر أبس فهو محسن جتون إنما نما تلتو وجت جعم جتورا جوابني مال الرابع كما فإن الله لا يضيع أجر المحسنين الرابع كما جنما. قالوا نجان تالله ربي كخني لقد آثرك الله علينا ربي سجالتي سنريا آثرك الله جتون سجالتي أيه دوغار سفلتي علينا يجون نور ربي سجالتي وإن كنا يجون نتتاني شعني نتتاني إني مخفة من الثقيلة جن وإنه كنا شعني نتتاني لخاطئين أن دوغوغروتان نتيا أكسي غدو سنتنو بليسه جاني مغا قال نجي يوسف لا تسريب عليكم اليوم الرقومي سنتين كبو جنما لا تسريب عليكم أيه كومين سنرتين جرتو اليوم يجون الرانتنا كومين كبدني يغفر الله لكم ربي دي فما يسنيا غدو يوقي لا تسريب عليكم اليوم يجون الرا إسنين تيتو إسنين ريقو إسنين توقو جيتشورا وهو أرحم الراحمين ربي نرى رحمة غدا ور رحمة نما غدوتي سنيفو ميزابو ديما. Biqamiisii haadhaa, qamiisa kiyya kana fuudhaatii deemaatii, faalquuhu, yaa qamiisa kana darbaa jemma, alaa wajhi abii, fuula abbaa kiyyaadhati darbaadha. Yaatii jechuun ni deebi'a, basiiran jechuun kaarkutti deebi'aa jechuudha. Yaati jechuun yarji'uu, ni deebi'a, basiiran jechuun ka ijaan harku deebi'a. Waatuuni, natti koottaa, bi'aalikum ajma'ii, warra keessan hundaanuu natti koottaa, tokkollee nan bisinaadha jejan. Qamisatti kennigaa Yusuf baafateeti. Walammaa fasalatil ciiru, daldaltoonni hoggaanii fi baatu yee dhugaadha, Masrii keeysa, magaalaa Masrii keeysa hoggaachi baatu, qaala jechuun ni jee abuum, abbaan isaanii Yaquub ni jee, inni laa ajidu, annin harkaa, riya Yusufa, foolii Yusufiin harkaa, foolii Yusufiin harka jee janamma. Lowlaa an tufanniduuni jechuun odoo na kijibsiisuu baattanii. Lowlaa an tufanniduuni jechuun odoo gartee gaani otontore yookiin totorra'ee inni naan jechuu baattanii jechuudha janamma. Odoo na kijibsiisuu baattanii. Fanada jechuun kijiba dullumaa wajjin wal qabatu jangaa. Qaaluu ni jaanii, tallaahi, rabbiin kakanneeti, hoggaa inni kana jiru, iyyee, innakaati lafii dalaalika alqadiim, jallina kee kanuma dursan keessa jirta janiyya. Eega dur jallatte mallee siin qaceelli jaaniin jechuudha dubbiin. Ee, hoggaanii fi Masriirraa baatu jechuudha. Namuma qayetti hafeetiitu kana jeen imma. Malee isaan hin jenne tana. Rabbiin isaan hunda waan beekuuf je malee wal quba qabaniidhaaf hin jenne imma. Falammaan jaal Bashiiru jechuun odeessaan aboo namni oduudhaan deemu sun hoggaa dhufu. Bashiir jechuun gammachiisaa jechuun, Bashiir jechuun nama informationaan deemu jedhan amma. Falammaan jaal Bashiiru, aboo namtichi information yookiin dubbii tan harkaa qabu hoggaa dhufu, alqaawu, isa ni darbe. Alaa wajii jechuun fuula Yaaqoob irratti ni darbe, fartadda, ni deebi'e. Basiiran jechuun ka ijaan harkutti deebi'e. Namni qamisa fuudhee fide eenyu jan? Yahuuzaa jangaa. Ka gaafa dhiyootis qamisa fuudhee dhiiga re'eettiidhaa dibee fuudhee abba geessee kijibe suni isumaa jedhan. Dubbii saniin kafala jechuu jecha maasiisi qamisa Yuusuf irraa fuudhee geessee abbaa irratti darbee, fartaddani, deebi'e, basiirayya, ka ijaan harkutti deebi'e. Qaala jechuun ije abbaan gaa Yaaquubii jaa, alam aqul lakum, an isiniin hin jenne, inni a'lamu minallahi, rabbi irraa niin beeka, maa laa ta'lamuuna, waan isin hin beekne hin beeka isiniin hin jenne jemma. Abdiin muradhu saniifu waan hin beekuun beeka. Qaaluun ijaaniini, yaa abaanaa, yaa abbaa keenya, istaghfir lanaa jechuun araarama nuu gaafadhu, zunuubanaa, balleessaa teenya, innaa kunnaa khaaxi'iinaa, nuti dogoggoroo taane, hujii teenya hunda keessattuu dogoggora hojjenne, mee araarama rabbi nuu gaafadhu jaaniini. Akkana jaaniitti irra lafa dhawan gaa'isarraa. Qaala jechuun jemma Yaaqoob, sawfa astaghfiru lakum rabbi, hayyee rabbii kiyya ganaadhaan isiniif araarama kadhadha. Amma jalaa diddaan deemu jaan. Yeroo silaa gartee kadhaan taqabbalamtuun yeroo amma gartee halkan irraa gara boodaa jechuudha. Yeroo du'aayin qeebalamtu saniin isinii kadhadhaa yookiin guyyaa jummaa faadha. Innahu huwa al-ghafuuru rahiim, rabbiin nama araaramaadha, nama rahmata godhaadha. Falammaa dakhaluu jechuun hoggaa ol seenan ammaaya. Dubbii jidduu tanaa ni dhiise jechuma, rabbiin ni beekamti jechuu fi haasawa laala akkatti haasa'u beekuudhaa fi tuni wilii kanattuu namtichi waan jidduu tanatti hafee fixachuu ni dandaya. Amma dhaqanii gaawilii information hundatti himanii, warra isaanii hunda guuranii akka jirutti fuudhanii gara Masrii deemayya. Falammaa dakhaluu, hoggaa ol seenan, alaa Yuusufa jechuun Yuusuf irratti daangaa Masrii hoggaa seenayya. Aawaa ilee jechuun gara fiitti ni maxxansee, abaweehi jechuun haadha abbaasaa janamma. Haatiin jirtuu jaajan namni gariini. Lakkii, nuti rabbirran beeynu, abaweehi ma jee rabbiini, haadha abbaa baana jechuudha. Haboosaa jira, obboleettii haadhaa jira malee haatiin jirtu jeen namoonni gariin didaa jechuudha. Zaahira quraanaa irraa wanni numa isan jirtu, nuti rabbirran beeynummaa. Aawaa ilee, gara fiitti ni maxxanse. Abawee jechuun haadha abbaasaa gara fiitti ni maxxanse. Duuba ree haati yoo jiraatte sila abbaarra namni bakka tana rakkatee waan kana dubbachaa oolu haadha jan. Akkamittiin dubbatinii tana rabbii waan dhiiseef hin beeynu nutimmaa. Saniifuu hooma nutti himame fudhannaati. Kan jala wanni gannu nageen jirtu. Waqaalee.